Lolli amma deemaa jiru kun yoo amma hin dhaabatin lola duriin garagara. Kana beeka, sure dha. Lola duriin garagara. Lola lafee duuyidaa cabsuu jedhama amma. Ameerikaan mijjeeffattee tolfattee rukutuun sun dhaabatee jira. Hal Israa'el irra dhuftee dhooytiiree amma Ameerikaan saaruun amma taphataa jira. Ka duraanii miti lolli, taaliilillee ka duraanii miti. Yatagayyar. Israa'el daqiiqaan booda deebisuu deemti. Bismillaahi Rahmaan Rahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد، أفضل الصلاة وأزكى التسليم، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lolli deebi'e. Limaadaa deebi'e. Namni siyaasaa hin beekne yoo biyya bulche akka tiraaf kana. Istiraatiijii lolaa tokko malee biyya namaa marsee, biyya namaa cinqee, wama dhaalika tapha kubbaa addunyaa isaanirratti taphatamu dabarfatee lolatti deebi'uu heda. Kuni galamee jira namaa jechuun. Amma yeroo ammaa kana lolli deebi'e. Maaltu deebi'e? Israa'elii fi Iraan wal qabde amma. Saaruka Iraan, Talaabiib, Hiifaa, Asqalaan, Joolaan, Shamaala Israa'el, Junuuba Falastiin kulli amma roobaa jirti. Amma itti roobaa jirti. Limaada? Limaada? Haga lolli dhaabaterraa Iraan sabrii ufii eeyte, araara barbaadde. Kana keessatti ammoo Israa'el nama ajjeesuu, nama fixuu keessa dalagaa turte. Saaruun amma taphataa jira. Ka duraanii miti lolli, taaliilillee ka duraanii miti. Yatagayyar. Israa'el daqiiqaan booda deebisuu deemti. Dhayaa amma Iraan rukutte kanarratti dhayuu deebisuu deemti. Israa'el amma isin rakkoon keessan waan beeynu qofa dubbanna, waan beeynu qofa hallallanu. Isinii galaami, wanni nu isinii hallallu ammoo jayyidan fudhachuu qabdan. Jiruun wilii baddi isinitti amma. Petroolli bada jettanii mi wilii bada. Lolli amma baname kun daqiiqaa ammaa kanatti yoon dhaabatin, daqiiqaa ammaa kanatti addunyaan jidduu seentee yoon dhaaban, yaa ilaahii akkatti lolli deemuu hedu. Abu Musaabtu isinii hallala kana jayyidan. Biyya Arabaa Baabu Mandab Yamaniin ka jiru hin cufama. Ahamaril gaaf dur Hurmuziin cufama isiniin jedhe, amma ammoo lolli ka akkasiisanii miti. Mandabilleen cufama. Sure dha, kana fudhadhu dhibbarraa dhibbatti. Istiraatiijiin lolaa ammoo amma ka'e, daqiiqaa ammaa kana keessatti saaruun Iraan marraa sadi seenee Israa'eliin tadmiiratti jira jechuudha. Tadmiiratti jira. Wayita nu isinii hallallu kana waan beeynu irraa isinii hallalla. Ameerikaan mijjeeffattee tolfattee rukutuun sun dhaabatee jira. Hal Israa'el irra dhuftee dhooytiiree amma Ameerikaan ni laalla. Akkamitti addunyaan akka itti deemtu. Israa'el irra dhuftee dhooyti Ameerikaan, amma Israa'elii fi Iraantu wal qabe. Iraan saaruka istiraatiijii hedduu gadi dhiiftee jirti jechuudha. Saarukkaan sun daqiiqaa 5 keessatti Talaabiibiin gubbaa jira. Heeyfaa gubbaa jira. Shamaala Israa'el jira. Asqalaan jira. Kulli kul. Tadmiirri deemuu heda jechuudha. Abuu Musa'ab ammoo isinii hallala. Lolli amma deemaa jiru kun yoo amma hin dhaabatin lola duriin garagara. Kana beeka, sure dha. Lola duriin garagara. Lola lafee duuyidaa cabsuu jedhama amma. Lafee duuyidaa cabsuu jedhama. Eenyutu lafee duuyidaa cabsa? Ameerikaan hallola kana ka amma ka Ameerikaa Israa'elii fi Iraan walitti kaate kana keessa seenti. Hin laalla. Seentu tole, seenuu dhabdu Ameerikaa hin tuyxu jarri. Am Israa'el Iraan waajahuu dandeetti? La. La. Tadmiira Israa'el jedhama kun amma. Tadmiira Israa'el jedhama. Lola amma istiraatiijii edana waan deemu irratti ilaallee, deebii isiin deebiftu laallee, Israa'el maal akka isiin deebiftu, Iraan hal wayita Israa'el deebifte callifti? Hin calliftu. Hal Ameerikaa yoo Israa'el rukutamtee akkaan miidhamte callifti? Hin calliftu. Isin jiruun isinitti badee jira bar. Isin wanni ani isinii hallaluuf jiruu teessaniif isinii hallala. Xaabuura asirraa matoora baajaajiidha maaliidha asirraa kiiloomeetira 50 dhaabatu kana Ameerika jiru isinitti qaalesse. Maaltu nu ga'e hin jedhina, waan addunyaa keessaa maaltu nu ga'e hin jedhina, maaltu isin hanqatee miti. Lola amma deebi'u kana keessatti lola yoo Iraan mooyatte, mooyatti ammoo Abu Mus'abdu hallala. Lola istiraatiijii jijjiiratee dhufe jechuudha. Tiraamp lola kana itti deebi'uu fedhaa? Hin fedhu. Limaada saqaxa lola awwalaa keessatti kufee jira. Akkaataan inni fedhu imbiraatooriyyummaa ofii guddisee Chaayinaa fi Raashiyatti mul'isee bahuu barbaade. San Iiraan harkaa cuftee jirti sakatat. Limmaadaa Iiraan itti deebifte amma lola kana maa deebifte? Iiraan turukutaa jala qabe amma daqiiqaa ammaa kana maaltu isii jira, maaltu isii argame? Kana Abu Mus'ab Dubaruuftaan tahliila deebine isin yaallala. Wanni tokko kan isin himu, feesbuukni kiyyaa ammaa hidhaa jira. Hidhaa jira. Isin share like share share godhaa akka hidharraa ka'u jechuudha. Tahliila amma jiru kana irratti waa hedduuf isinii tola. Waa hedduuf isinii tola. Kaasatan dawlaa kaliijaa keessa warri dalagu waa hedduuf isinii tola jechuudha. Tahliilli asirraa deemu. Kana waan ta'eef lolli itti fufee jira. Akkaataa istiraatiijii lolli itti deemu borurraa tahliilli hin deema. Israa'el ni deebifte amma Iraan irratti. Iraan hoo maal dalagdi booda? Hal Ameerikaan seentii lola kana? Haga ammaa daw'un afdarri Israa'elii kennite malee lola kana hin seenaan dubbanne. Yoo Ameerikaan seente maaltu deema jechuu isinii gala. Kuweeti, Su'uudii, Qatarii, Dubaay biyyoonni tun akka Ameerikatti ilaalaa jirti Iraan. Akkamitti jireessiti biyya tana keessatti? Qabeenyi amma saaruka deemaa jira. Saaruka deemaa jira. Shamaala Israa'el daqiiqaan amma hasoo kana keessatti dhufee jira. Ajiib wallah, dhufee jira. Anana uguraa eessaan isinitti mul'isa. Dhufee jira. Hiifaa gubbaa jira. Magaalaa Hiifaa magaalaa Iktisaadaa gubbaa jira. Dhufee jira. Saaruun kun. Oh, na'am. Na'am. Akkana Bes bootaa isaa argatee jira kun amma. Kun bootaa isaa argatee jira. Isinitti yoo an mul'ise na uggura, baay'ee na uggura, bootaa isaa argatee jira. Halkan kun lola awwalaatiin garagara dhooyte Iraan amma lola awwalaatiin garagara dhooyte. Saaruka istiraatiijii yeroo takkaan gadi dhiiftu lola kana qofa irratti. Maqarru Kaatamil Anbiyaa fi Iraan kalerraa dheengaddarraa haddadaa ture. Idaa darabtum daahiyatul junuubiyyaa libeyri sanadribu shamaala Israa'el jedha. Kunoo raddii godhee jira. Raddii godhee jira, dhahee jira. Sababa Lubnaanii lolli kun deebi'e jechuudha. Lola amma deebi'e kana irratti malladii yajri, maaltu deema? Maaltu deema? Aalamni kun bannaan atillee badde, shiroo waan biraa yuun qabdu, shiroo tanarraa dhabataata. Aalamni kun tollaan ammoo atillee nagaa baata. Dhufee jira saaruun ka biraati amma kun ohoo dhufee jira. Ajiib wallahi, ajiib wallahi, yaa rabbi si kadhe, kaaliqa samaawaati wal ardi, nihaayaa Israa'ilii tanaa na dhageessiftu malee qabrii nan seensisinaan. Akkaataa ummanni kun itti dhumu, akkaataa ummanni kun itti dhabamu, zaalimtoota isii fi warra isii fakkaatullee, munaafiqtoota arabaallee warra jala deemu, munaafiqtoota. Saaruka arfaffaati dhufee jira. Kana dura bu'e malee eessa jira? Talaabiibul Kubraa gubbaa jira. Dhufe innillee. Ajaa'iba wallaa, ajaa'ibatti wayita akkanatti haasa'u kana isiniin galuu, isin yoo isinitti achi mul'ise ammoo na uggura. Lolli deebi'ee jira. Tadmiir wa tahliil. Oromoon asliin ay dhufa amma yoona achi. Shokolaataan badhee tanatti hin dhiyaatin. Hal Ameerikaan saaruka ammallee ka biraa gadi dhiiftee jirti. Xahraaniin keessa dhufaa jira. Saaruka biraati kun amma. Saaruka maqoota isaa hin himne haga eegasi harasu sawri Iiraanii wayita beeksisan fi maqarri Kaatamil Anbiyaa irraa wayita san isinii himaan. Saaruka idaafitti dhufaa jira. Israa'eliin maaltu itti bu'aa jira edana? Bor tahliila isinii hallalaa, akkaataa lolli itti deemu, istiraatiijiin lolaa akka itti deemu. Keessattuu dowlaan lama akka malee of eegaa. Namni lama Kuweetii fi Dubaay akka malee ijoolleen ta'e of eegaa. Lolli deebinaan jireenyi keessan bade achi keessatti. Abuu Musabdu isiniin jedhe, shur fudha. Rabbi isin haa tiisu. Tika keessan hawwina. Ummata miskiina akkanaan lolli itti qabsamate mara Rabbi haa tiisu. Lola deebi'e kana irratti Iiraan turaleeroodha. Waan Iiraan lolarteef ammoo lola Rabbii tokkocha beekaa. Warri makiinaa qabdanillee makiinaa keessan dhiixanii, yoo lolli hin dhaabatin ha way fincaan hin deema, makiinaan dhiixanii oddootti itti qollofadhaa. Ha waan deemtaniin isintu beeka. Waan deemtanii isintu beeka. Yoo lolli kun akkasitti hin dhaabatin duraan betroola xiqqoo argattan amman argattan. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tantadiruuni fi tahliila halkan halkan amma deebinee jirretti. Duraan waan dhayaa adda addaatiif hin dubbannu jennee Oromoon asliin badhee kana dhufee caqasa jechuu. Impiraatooriyyummaan Ameerikaa badhee kana. Haydaa saqatat Ameerikaan badhee kanatti yoo kufte. Obaamaan istiraatiijii lolaa beeka. Istiraatiijii siyaasaa beeka. Kun ammoo istiraatiijii lolaa hin beeku. Ka bizinazaa beeka mallaqaa hoolaan fuudhee Ameerikaa lolan naqee mee achi haa baasu. Osoo fikri CIN isaatu sirrii hin jirtu. Kana waan ta'eef lola isinii hallala bor akka malee waan amma deemaa jiru kana taqaariira umamu gugurdaa kubaraa askaraa kubaraa siyaastanyoota muhallaltoota siyaastanyoota irraa guuree qamaru sinaa'ii alama irraa guuree akka anillee hin kijibne Oromoo irraa bahee abuumsamiin tokko kijibaa akka hin jenne uhalliluhaa wa uraqqiquhaa wa uzabbixuhaa wa akka gurra isin seenutti isin hima. Tahiyya askariya ila liqaa wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.